Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. الحديث الرابع عشر عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. حديث خنا بخاري في مسلم أدي إن حديث خد أفريس آخن 40 نووي. معناه حديث خنا أكن عن ابن مسعود رضي الله عنه. حديث خنا أصحاب نبي محمد كان عبد الله إلما مسعود جأموته أديت قال: أكد إيه ربي سرها جالته. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ارجما ربي نبي محمد نجيني سرتها جراته أكد إيه لا يحل دم امرئ مسلم دين نما إسلاما تكو حلال هنتايو إسأجيس هنجايو إلا بإحدى ثلاث يوى صديرا تكو اتأرجم ملي تكا الرامل أتملي جافس نأجيسم كدينسم تكو السيب الزاني نما fuudha qajeello'oo fuudhee eegasii zinaa takka sharmuuxummaa takka gumnummaa dalage. Jaartin isaa gaafa akkas dalage san isa jala jiraattuu hiikuu duutuu namni fuudhee eegasii gumnaa dalage takka dhalaa halaal isa hin tayinitti ida'ame ni ajjeefama. Akkaataan itti ajjeefamu dhaga'aan mataa keessa tumanii hanga du'utti ajjeesan. Dhalaa tayuu dhiira tayuu. Wannafsu binnafsi lammeeysan lubbuun lubbu'uuf ajjeefamu. Namni nama ajjeese ni ajjeefama. والتارك لدينه المفارق للجماعة فديسا نما دينا إسائيتي كفري توتا تكا جماعة إسلامتين الدبي. نمن إسلاما تكو يو دينا إسلاماتي كفري مكارب جئ تكا ربين سدي جئ تكا ربين ندلت تكا ندلفا جئ نأجيفم يو إسلامتي اندبئن. أكتما نمني بدعا سديه وان تكا إسلامي hin dhagayin waan islaama keessa hin jirre fidee waan ulamaa'in islaamaa hundi irratti walii galte khallafe takka karaa isaanirraa maqe ni ajjeesan. Akkasuma nama si ajjeesu'u sitti ce'e islaama tayuu kaafira tayuu ifirraa deebisu'uu jecha ajjeesun ni gaha. Yoo ajjeesu'uun mal'etti sirraa deebi'uu dide haa tayuu dura dursoo waan ajjeesun hin dhawan dura ifirraa hadaran eegasii ifirraa qaban eegasii harkaan dhawan eegasii. Uleedhan dhawan. Yoo ajjeecha malee ajjeechaadhaan maletti narraa hin deebi'uu beekan waan qabdu takkaa ajjeesun dhawan. Akkuma hundattuu nama waan laaftuudhaan namarraa deebi'u waan jabdu'uun hin dhawan. رواه البخاري ومسلم. حديث خنا بخاري في مسلمت أديته. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.